Isaan eenyurraa haasa'an duba yoo anarraa naasoo hin Horaa horti guutuu duuba kaaniiti. Bar murti guuta hinaaffaadha barni beektaa? Wallaahi. Addee kun dhugumaan Lakki, goota wallaahi. Hinaaffaa namaa No, qabaniiti. ani agendaa isa murtiin seenuun sirruma naa ta'e maaliif ni beektaa? Agendaa murtiin keessa hin jiran immoo miidhagu. Agendaa sun kasaaraan qabu faayidaa malee sii galee. Wallaahi itti galuu isaa sun sirrii naa taate. Makiinaan bitamte Murtii tummaa akka oogitisaa. Biiti makiinaa Makiinaan sana. tan makiinaan eetii jirti yoo laayikii binna. Biiti murti guuta. Bitu qabda. Laayikii binna. Murtii rabbii jiiti. Makiinaa san kenniif makiinaa san kenniif jimaatti qabaate sun. Mee kannu yoo kanneef dhiira miti inni biti. Atis qunxurroo qabda Eenyu anis bitare? qunxurroo qabu akkam biti makiinaa. Astaghfirullah. Namni bitu hin jiru tanaaf hin jaabaran. Istaafurulaa maaltu fide geelee? Maal jechuun? Bakka Murtii ati maallaqa hin argine? Qoome. Eenyu? Maallaqa makiinaa? Eenyu? Makiinaa bituu deeman san ta bituu yaanu san. Ani xumura irraan ergaa bargisee hanqate. Yaa Hamzaan tokkolleen isumaa eegalchiise hin galchines Hamzaa ati as jala jirta waa kan dhaqee mookame. Amma meeqaa guurame maallaqni sabboon akkuma qabdaate? Maallaqni ijoolleen riyaala takka faa akka gaafa maamu bayaan tokko nu goote maaliif beekna riyaala takka faa riisii taphate. Wallaahi gaafa maamu bayaan tokko fuudhanii maamu bayaan aslii bira geetanii ijoolleen riyaala 5 riyaala 3 maxxansite har'aas akkas nu godhuu eegalte uummanni ni bade wallaahi. Amma Wallaahi, murti wallaahi. guuta makiinaa san bituu qaba akka qarshiin kennineef. Anis tanaaf hin barse laateef masanillee kan ta'e jeeni bara murtiidha. Sanuma silaa jimaa rakkame sana agartee. Dabbaal akkam jetta? Ani murtii makiinaa qabu kan nu qaba jeen jira ba. Roobeedhaa kan Laa neefi onnaa kan wayatee fide maallaqa wayi irraa hate haa bitu makiinaa sana akkan kennineen fadhaan qarshuma sanuu Eenyu bitare makiinaa? haa bitu murti guuto. Ahaa haa qabu san dhiisee moo? Iddoo bite Murti guutuu makiinaatti tasa Daatumaa quban qabdu. Bite iddoonuu Ee bitee jira bara amma kan nuuf deema malee. Hin kannin murti guutoon kannin rabbi sodaadhu naan siin jeen kannin yaa ilma keenya kannin wallaahi laazii. Maaliif? Haa fudhatu haa. Makiinaan Laafa. isaa akka taatu feenan hin fudhatu. Bara sheeticha guddichaa makiinaa hin qabne miilaan lafa deema. Aartistiinis makiinaa hin qabu. Dantaa isaati kee maama roobe maa sheeka roobe kabaan tansanii. Ee Dantaa isaati haa inni maal? inni sheekare. Murti guutuu fi inni garaagarummaa qaba dantaa isaati sheekummaa isaa Maama fannifatu Roobee. deemee. Haa fannifatu sheekummaa isaa fuudhee haa matadhaatu. Murti guutuu wayii hatee fidee qarshii. Dabbaal salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkasiin siin jedhaa. Dhiifama naa godhii waa'ee namaa waa'ee gandummallee naa siin jee jira. Akka nama takkaatti qaalii kiyyan gootu waan inni siin jiru diddee maal godhare hin deema. Abu isin bara arfaata agendaa kophaa sii qabdi bara. Agendaa mataa Ati sii. deemta arafaa immoo. Lakki lakki Arafaa sabboona. dammaa ajandaa jirraati keessaan waliin haasaa. Amma kana goonu la. Murtiin tokkoffaa nu salaamuuf nu bira galee agendaan takka dhimmi isa barbaannuuf hin jiru. Agendaa Yaa. murtii guutuu kalee cufne. Makiinaa akka hin bitamne godhee jira murtiin mataan isaatu agendaa gubbatti nu uumeeti sababa agendaa isaa saniin gareen makiinaa wanti facaatee thank you murtii. Yaati nama miidiyaatii nama agendaatii in the politics leader in show. Hojiin kan kee hedduu guddaadha tokko kan lammaffaadha. Sabboona Arafaati anaa wajjin hiriyaadha. Meerii fi sabboona uummanni guutuu waan isin baruu qabdani dhimma Arafaati hin seenina. Kan ganan isin yaamu Arafaati hiriyaatiyya jaalalleetiyya. Arafaati eenyu duraan eegalachaa ture. Boodarraan ganamee boodarraan harkaa utaaltee malee. Hin ganamne ammallee absheer. Eeywa Sitti himee bara. Dhaggeeffadhaa Oromoo wallaahi dhugaan isin hin jaa. Wallaahi kun agarna. Adillee akka keetii barbaannurree sagaleetii taane akkana taana. Sabboona dhaggeeffadhu. Sagalee naan ta'in Arafaatti ganaa deebitee jirti. Arafaat asii booda jaartii dabbaa jaalallee dabbaali hiriyaa dabbaali. Akkasuma qabaadhaa. Hayyee amma sii barreetti eegga taate sii Ayyee jabeessinaa. gaa booda nutti hin boo'in amma eega kana. Arafaat atillee waa dubbadhu asirratti. Qoy haa dubbattu. Aboon hin jabdu jettee barsiin tun. Ile. Wallahi wallahi sidib. Na akkasii sabboona. Amma waa sii makaaree dabbaan. Qoy naan himini sabboona si bilbila waa waliin haasuu jira. Taate. Ayye ayye ayye. Qoy mana galtee kan? Manatti hin galee mi'aan manatti hin galee ni nyaanna boo torbaan kana nyaata ajaa'ibaa dhufeeti sirri nyaachuu teenya inshallah rabbi jedhe. Akkasumaan dabbaal. Ooye. Dabbaal. Wayya wayya hin galbu. Akkasumaan namni 800 kun warri shiita barbaadan diriyaa barbaadan zeetii kireemii qoricha adda addaa warri barbaadan nu bira argattan isiniin jennaa faamilochi uummata jaalalaa uummata fikirii. Fiidiyoo mattee nu mul'isu. Dhagamaa jira dabbaa. Dhagamaa jira. Waan qabdu nu mul'ise nan diddiya. Laa hin beekan namni na beeku inuma na beeka. Kanuma jechuu barbaadeetti si taatolu naa dawwali baqaa khalaas. Okay, girti ayya. Afaan Arsii eegalaa jirti bar. Yaa la la la. No afaan Oromoo tokkoon qabu dhis. Afaan Arsii eegalaan jira biibattiitti keessatti fakkaate. Laa gizee gizee beektaa sanii na afaan dhufa malee wallahi laazim ana keessattuu Harargee xintiidhaan. Asli original Harargee. Wallahi. Oh my goodness. Harargee original isin. Arafaat akkasuma mee? Akkas wallahi. Okay, gifti. Itti haa tolu. Afaan Oromoo rakkoo qabu waa ta'e hojii habe. Habeete. Jabaadhu waan kanarraa hafe sii bilbila waliin haasofna rakkoon qabu. Ayya. Khalaas bakka akkasii fi ijoollee hojjedhu akkasii faamilii teetillee itti dabarsii dalagaa tanarratti wal jajjabeessu amala godhannu. Okay. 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 Akkanarraa fayyadaman. Ayya taate. Taate marabba. Bakka anillee si jaaladha sareen osoo beektuu hubaa wajjii jette beektaa Oromoon. Yaa dhugaa keeti. Kasongoyee akkasii si taatu dabbaan. Dubbii keessa achi deemna beektaa kanaaf jettee hojii torba. Rakkoon qabu uummanni quban qabu anumaafis qofaaf beekaa an dubbiin naa galtee jirti. Kasongoyee akkamina. Afaan Oromoo kana hamii godhi. Sabboona. Dabbal. Awa sabboona dubbiin siin galee mee muutii seenaa siin jedhe. Afaan Oromoo kana hamii. La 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 dubbiin naa galte bare. Afaan Oromoo kana hamiin akkana walii galuu jirtani jira. Afaan Oromoo diriiraa san hin beektu bar Diriiraa afaan Oromoo dhageeffadhu afaan Oromoo diriiraa Harargee aslii originaala Harargeen Oromoof kennite kama Amaaraa hin qabne kama Somaalee hin qabne si galee. Yaa obsanii walii galu jirra. Arafaat akkasii. Akkasii dabbaal. Baga ubaa hojii gootee. Bakka dhagaan irra bakkuma jiran fakkaataniiti bareedaa kiyya baasalaama. Ayya taate annaa galee jira dubbiin mara rakkoon qabu kanarraa fi waliin haasofnaa. Wajjin dhaloota wajjin dhaloota wayya adeem gangaladhu. Lakki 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 abbaa akkasii miti. Kan oofalaa dabbaala sooti jirtuutti si biratti na raggatanii mee hunoo. Laa rakkoon qabu bari harreen wal dhiittu ilkee walirraa hin cabsitu jedhanii ijoolleen teenya taara argatu hin beektaa hedduu siyaasaan galeef nama keenya kana hin beektu ati. Namni keenya amma roga miidiyaa kanaatiin dhugaan siin jaan. Kara barbaade waan barbaadisaa gallisee sirreessuu danda'a. Faayidaaf jemalee miidhaaf hin jenne akkamitti ilaalan. Laa akkas ayyaa isaa taatu waan isaan galii ni jira keessa himtaaf rakkoo qabu hunda. Naa himaa fi uummanni sun hubanne ammallee sun hubanne warra siyaasa beeku qofaa si hubatee abbaa haqaa garuu hubatee jira siyaasa ni beekanne narraa usaa jaba. Abbaa haqaa ni beeka. Abbaa haqaa sun beeka siyaasa nama siyaasaati. Anu guddisaa isaati yoo. Eesh. Khalaas. Narra caccabsee ishee. Abbaa haqaatii fi Okay ayya. Kun sirra cabseetiin jira ayya. Sabboona. Kun irra cabseetiin jira. Dhaggeeffadhu sabboona amma wanta kanaa isinii Arafaatii naaf beekaa buuse. Ni nyaanna ilkee qaradhaa qophaa qalachuuf deemna. Isin galee. Amma obboleessi keessa nyaachuuf deemaatiin nyaachisa. Walii galu. Nyaatee bar duruu laallee garree wayituma siin akkana foolatu Yuzuma siin akkana foolatu qalamtee jirti. Guyyaa lamaan kana tokko gubbaan jiru wayin dalagu jira dhiifama. Waan hin dalagu jiru isin agarsiisu. Akka maammee seen dhugabbeetiin dhuggadiin bahi. Wal nyaatan jechuudha amma dabbaan. Ay ay ay. Namallee nama wayyaas nyaatee amjiyyo namallee nama wayyaas nyaatee umaa nyaadhamteeti. Akkan. Anaa miti bar. Hojii nyaanna jee. Hojii nyaanna hoo? Maaliif akkuma nyaataniif fayyaa marata. Marata fayyaa qabdu. Sabboona. Oomanidha oomanni dubbata jira. Abbaan biyya. Wanti nyaate mucoo nyaate Maal jette? mucayyoodha nyaate. Lakki waan uffata nyaatu waan nyaate nyaatee nuti. Hayi nama hunda baala. Asooma. Dhaalama Asoomaa nyaataree sabboona. sabboonaanis dabbaalis waan nyaatan nyaatanii nutti hin gabboo qaban akka maammeessanitti. Akkan walii galee bakka. Deema Arafaat. Nyaata nyaanaga. Asumaanuu ijoolleen teenya Oromoon biyya Dubaay keessa jirtan obboleettii teessan Arafaat fooloo godhaani. Warri waa bitachuu barbaadan isii dubbisaa sirraa bitadha isin kennaa halkan gaarii naa qabaadhaan isin irra waan nyaanne nyaanne jirra. Ammaan dhufee dhaabbadhu wayiin darbadha bismillah. Okay, darbadha. Akkan jiru Arafaatii fi sa magaalaa jirtuu fi Dubaay tun gamta gaddaan fagoo. Wallahi billahi fagoo miti anuu Dubaay keessa baheen dhufe gaafaan as dhufu Dubaay tikeeta qofaan dhaquu dandeessa asirra. Nooli takkaan malee jechuudha. Maati baasuma irra baatee jira Dubaay. Tikeetuma xiyyaaraa qofaan na barbaachisu. Fiizaa fi minaamin hin jiru. Sabboona dabbaara teesseerta isaa. Yaa. Suudiin jira ballubu. Bakkaan jiru hin beektu isin hayyee. Haa. Akkanuma bira kunna. Suudiin jira Riyaad. Ati inni Arafaat bira jiraate dabbaal bira jiraadhu kurfootiyya. Inni Arafaat bira jiraate sabboonaa bira jiraadhu. Akkasi. Siitaati dubbiin kun sabboonaan kun lafa nyaate garuu si caccabsuun doo malee kan laalutu gurbaa kun Wata goobe. na yaa wallahi. Ana. Meerin nu sodaachifte baddi waan akka jettanii beektaa abbaa kaa. Viidiyoo qajiir martuu takka irra waraabdeeti addaan qabinaa kan wali qabdee naan kanneen iyyee adda qabdi tolchite. Laa ilaaha. Yaa wanta qabuun hin beekaa itti sanuu wallahi billahi talla. Laa ilaaha laa ilaaha. Tiyyaan kara tafaa kanaan ni bareeddi. Awa jara wani beekti yaa dhiiroo. Abbaa kaa. Hey. Eh? Yaa dubbiin akkasii. Meeri dhagee. Yaa abbaa kaa. Dabbaal Arafaa nyaatee jira. Yaa nyaatu gurbaan kun irraa maltee nama jabaadha. Sabboonaan kunis nyaatuuti. Yaa botaa'e na harka du'a. Aadamiifati gurbaan kunis nama keenya. Na harka du'a na harka du'a. Yaa osii fi isii gidduu harka dubbee inni kun lafa nyaate ruuzaa kan ni dhawaa haniida nyaata lukkuutana nyaata. Akkami ameeri silaa gurbaa kana akkami silaa nama Nama kun na harkatti du'a. Yaa sabboonaa hartii nama nantu gurbaan kun nama gurbaan kun jabaadha. Ati alaa kun laala hanjama abbaa gaata. Akkamitti Dhage usuma gurbaa kana jine waslaaticha. walitti qabdu wadda qabda. Boonu raus qabaan siyaa qabu qaba maalumatti rabbi afaan siyaa jabsu. Oolaga. Caccabaa namatti nu Gumaa raus. fuuraa. Kusii taa'e. Gurbaan akka godhatu kun dirruu beeku waan biraa haasawaa kun. Akkasitti meeri sabboona kana qolatti godhe waan taaf hin jee telefoona qalawatti godhe gurbaatillee qalawatti godhe. Awwa akkasi jira.